Abdissa jedhama. Wanta waaqayyoon af godhee baay'eedha. Ayyaana waaqayyoodhaan nama dhaabbatee harragaedhaani. Waaqayyoo nama dhiifama godheef nama waaqayyoo jaallateedha. Seenaa baay'eetu darbeera. Murii koo keessatti akka na argitu mucaa xiqqoo fakkaadha garuu wanta baay'ee dabarseera. Waaqayyoo wanta baay'ee keessana dabarseera. Umurii koo xinnoo kanatti wanta baay'ee argeera. Waaqayyoodha kan naan dhaabe. Ayyaana isaadhaan immoo waaqayyoo jireenya dukkanaa'aa keessaati, jireenya namatti hin tolle keessaati, gara ifaatti, gara qulqullummaatti kan na waame waaqayyoodha. Walumaa galatti ayyaana waaqayyoo nama akka haaraatti, uumama haaraa ta'edha jechuudha. Sahun desaf iste ananam nati du tefi du ajrein go tefi ananam nati tararam te balisa sar iste rawete ananam ni safila tame ati dabalame ananam nati jalate chubusa hunde saf niste ananam nati du tefi du ajire nyago tefi ananam nati sasari ste frawate ananam nis filatame kulkuluta titabalame simbararame tu kana limiti kesazinani ifati wamame golga tubujirte gara kulkuluma nawamte nafide si tu gona male wifi na ko kana enyu yare sena darbe sinani ramfade enyu mara karake nargade fayini ko sinfitanafre anayana ke umamarate sena darbe sinani ramfade enyu mara karake nargade fayini ko sinfitanafre alayana ke umamarate ananam nati jalate chubusa hunde saf niste ananam nati du tefi du ajire nyago tefi ananam nati sasari ste frawate ananam nis filatame
hundes avdiste aranam